Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Ummu Ajab, nageenya keessan badhaadha. Akkam jirtan obboleeyyan tii? Jirtu, jabaattu? Baga nagaa taatan. Egaa ani akkuma kiyya dhufe, abbaan Ajaboo hin jiru. Ajaboon immoo wallaahi namoonni hedduun miidiyaa irraa dhoorge mucattii irraan jiran jechuun koomentiidha. Rakkoon qabu ta'uu lamaa maamti daa'imman hedduu miidiyaa irra guddatte gin jechuun ani osoo jechuu keessan dhagaheetu maama miidiyaa irraa hin dhoorge osoo ta'e jechuudha. Anuu illee hin barbaadu akkasiin baatu gin ugurma shufuu hidii dhageennan na biraan naftu daa'imattiin. Amma wallaahi osoo saaloonii jiraadhe silkii dhiiftee na wajjin kaameraa keessa seenti. Naa fakkeenya TikTok viidiyoo waraabuu hin danda'u. Gola kana, gola kanatti waraabuu hin danda'u, alatti waraabisiin na biraan naftu isinii galee. Kanaafiyyuu maaman hin dandeessistu jechuu barbaade. Tolee, galatti gisee kophaa waraabuu hin danda'u. Inni illee naa lola jechuu yeroo hedduu. Simatuyyuu yaamamu naamna wallaahi ufumaa dhufte xilqiteetti daa'imattiin hin dhageetu dammoo hin beeytu illee kaa. Bakka hin bootti faayyoo loluun akkamitti viidiyoo sochii waraabuu na dhorge tanaan jetti. Innaa akkasii amma isii dhokadhee as jira. Abbaan Ajaboo mana hin jiru. Bakka isinumatti haasa'uu barbaada. Yoo hin jiru, yaa Rabbi, abbaa Ajaboo hin dhageessin. Viidiyoo inni hin dhageeffatu baay'ee baasawee. Innaa abbaan Ajaboo akka dhufee isinitti akkanatti haasa'u kanaa miti, baay'ee busy dha dhugaa dubbachuudhaa fi asumaan immoo koomentii keessan takka takka jalatti waan isin naan jettan takka takka deebii isinii deebisa. Jira Rabbiin bara kana bara nagaa nu haa godhu. Rabbiin zabana keenya kana zabana tasgabbii wayii Rabbiin nu haa taasisu malee wanni dhagahamaa jiru waan baay'ee nama suukkaneessu hedduudha. Koomentii keessan hin gaddaa jalatti maal akka dhagahe beektani? Atuu ka hojii kana hunda qabdu maal gootaa jaartii kee ala ergitaa jettaniin. Ani haasaa keessan osoo nallee arrabsitanii isinitti hin dhaaru. Isinitti illee hin dhaaru, zannillee hin badu. Maaliif jennaan, anaa miti nama biraati irrattuu waa hedduu taazzabii waan ta'eef, namoonni nama tuqe kanallee dhaqanii namoonni arrabsan hedduu waan ta'eef, anillee nama tuqee osoo hin taane lafatti namni arrabsu hedduu waan ta'eef, irra laalullee hin dhaarullee miidiyaa isin wajjin keessa ture isinii galee. Garuu inni immoo koomentii akkasiisan akka inni argu waan hin barbaanneef indoo inni dallatee koomentii hedduu jechuudha. Yoo inni ani hojii akkanaa qaba isiniin jedhu san, isin immoo fiddanii gara kiyyatti as deebistanii ka hojii haganaa qabdu maal gootaa jaartee kee ala ooftan jennaan, tokkoffaa inni ala na dhoofne dhugaadha. Ajaja isaatiin ala buleetiin ala deemu garuu hubachiiseet ani fedheeti. Isinii galee? Nuti ganaa ammaan tanatti ganaa ilmoo takkitii qabna. Inshaallah yoo Rabbi jedhe, namuu ka haga gaafa du'u waa hedduu karoorfata. Isinii galee? Jireenyum gaarii jiraachuu barbaanna. Ilmaan teenya tana akkaan gabroometti maamantii akka gabroomtu hin barbaadu. Akka nuti dadhabnee jireenya kana irratti qormaatamnetti daa'imman teenya akka qormaatamtu hin barbaannu. Daa'imman teenya seeraan barsiisuu barbaanna. Inshaallah yoo Rabbiin nu jeeka waan duune jennaa silaa wama gaarii karoorfataati hinna. Isinii galee? Kanaafuyyuu obboleewwan tiyyaa, ija tanaan sa'a tanaan baay'ee carraaqachuun nu fayyaa jenneeti. Ammaayis hojiin inni qabu haqa haqa. Hojiilee isiniin jedhe guutuu ni qaba. Muuxannoo isin himaa jiru kana guutuu ni qaba. Garuu obboleewwan kanaan durallee irraa isin ibseetiin jiran. Hojii inni qabu haa qabaatu, eeyyen. Fakkeenya hojii mana nyaataa biyya dura irraa dhufne irratti achuma dhiisnee biraa as dhufnee jirra. Asitti haarawatti amma mana daabboo eeyyen ni qabna. Daabboo makka faafaayaa jechuudha. Ammas bakka warra amma muka xaawulaawwan kanneen hojii akka tasriihaa, algaa fi duulaabaa fi biffee minaamun hojjetamu kana ni qabna. Furniture jechuudha. Durallee kam achi hojjetan achi as fidee asitti hojii eegalee jira. Daabbollee, hojii daabbollee achi bakka hojjetan achi as fide. Garuu manni nyaataa, manni reestooraantii nagaa kan ijaarree achi hojii itti hojjechaa turre, namoonni beekan ni beekan, achuma jira. Wayi mana kaastee fidda. Manni achi jiru sun osoo ka'amee kan deebi'ee dhufee asitti jiraatuti. Unat lamannaagar anuuyyuu deebi'ee hin deemu. Isin galee? Manni hojii biyya kanatti hedduu takka hedduu takka barbaachisaadha. Isin galee? Garuu ammas deemsi kiyya kaayyoof karoorafi. Hanga isin nu lamaan wal biratti nu laaltanii nu jaallattan caalaa nu lameen immoo wal biratti wal jaalanna. Hamma isin nu lamaan wal bira laaltanii gammaddan caalaa nu lameen wal biratti yoo wal arginu daran walitti gammanna. Isinii galee? Innaa kanaafuyyuu abbaan silaa jaalatee gabrummaa isaa deemuun jiru jechuu barbaadetti. Isin caalaa silaa ana jibba gabrummaa. Isin naa jibbitanii mi galatooma. An daran jibbuu qaba silaa. Ammas jaaladhee osoo hin taane kaayyoof deebi'uudha. Ka deebi'u illee akkuma isiniin jedhe kanaan dura himeetiin jira. Kanaafuyyuu koomentii keessan yoo barreessitan waan akkasii jalatti hin barreessinaa. Anaaf rakkoo hin qabu isiniin jedhee jira. Viidiyoo ani haasa jala osoo waan feetan naan jettanii arrabsitanii ani isinitti illee aaru, isinirra illee kaayedhu. Garuu koomentii keessan isiniif dubbisa. Maaliif? Waan isin kabajuuf, waan isin jaaladhuuf. Isin na jaalachuu dirqama hin qabdan. Isinii galee? Waan feetan koomentii jaala yaada, koomentii jechuun yaada, yaada kaadha. Garuu inni nama haarawa miidiyaa irra dhufe waan ta'eef koomentiilee akkasii yoo argu itti dhagayama. Isinii galee? Koomentiilee akka isa amma koomentii keessan ni dubbisa. Sababni ni dubbisuuf ijoolleen hedduun gaafii waan gaafataniif gaafii sana deebii isaanii dubbisu deebisuuf jedhee dubbisa. Yeroo san koomentii akka isa yoo dhagahu irratti gadi bahee yaada garagaraa isinii ibsuudhaaf heeyyamamaan ta'u. Isinii galee? Amma inni hojii lafarraa hojjeta baay'inaan. Lafarratti, wallaahi wallaahi, ofii isaatiin bukeessa ofii isaa daabboo hojjeta. Yoo sarratanyaan jala hin teenne jechuudha. Sarratanyoonni quufan gariin beektan hin deeman. Wallaahi, ofii isaatiin bataam itti nama hojiiti. Akka haasoo kanaa olitti nama hojiiti dhugumatti jechuudha. Gin miidiyaa haaraa waan ta'e miidiyaa irratti nama TikTok irratti viidiyoo raabu jedhee ni baritti kennee isin ceema. Isinii galee? Na nama ganaa gafaaf miidiyaa irra fidaa jiru waan ta'eef uma argitan koomentii jala barreessitanii akka inni miidiyaa kanarraa dhaabbatu. Abbaan uummata, wallaa, yeroo tokko tokko isin wajjin anallee dabalee isin isin akkam akkamii yaaddanii naan jedha. Isinii galee? Anallee isin wajjin jechuu baasawee nanillee akkuma keessan dhalaa biyya arabaa, shamarran biyya arabaatti ture waan ta'eef jechuudha. Akkam akkamii yaaddate shamarran biyya arabaa anaan jedha analleen jechuudha. Innaa kanaafuyyuu innillee akka za'e gaaf tokko miidiyaa sanatti dhiisuu danda'a. Ani immoo akka inni miidiyaa dhiisuu hin barbaadu. Tokkoffaa yuutuubii lama qabna, tokko akka narraa fuudhee isinillee fayyadee ofillee fayyadamuu barbaada. Isinii galee? Kanaafuu nama dhiibee dhiibee miidiyaarra as fidee, haa xiqqaattu haa guddattu, isinillee hamilee isinitti horee, dhugaa jirtu lafarra jirtu isin dubbatee, wallaahi haqa jirtu dubbataa jira malee waan biraatii miti. Itti aansee ammallee namoonni waa'ee meeshaalee mana keessaa kana ajajattanii, akkasuma immoo kuuwwan keessan koomentiidhaan waan garaagaraa haasoftan, meeshaalee mana keessaa waan akka distii fi saaniif kidaanii kanneen sijjamar hojii isaatii miti. Waan baazarii ta'eef anillee waan bira jiruuf, baazaarillee guyyama sadiin tana, guyyaa 3 bichaa hafe saniif isin beeksifne, bitadhaa irraa fayyadamaa. Isin amma ovenii ajajattan tokko hin jiru. Ovenii san amma kaleessa nam tokko binnee galle. Akka akkuma YouTube karaa ajajatanii jiru. Doolchee irratti hin daballe. Indoo keenna 16,000 dumbulloon keessaa nun deebisne. Ilma haadha kiyyaati. Wallaahi, 15,999n hin gurgurru jedhee nu kakate namichoon. Gin subhaanallah, achi seenaan bakka biraati 15,500n binneef kaleessa cimcatti wayii. Yoo subirrii galfatte isuma bichaa naa bitaa jettee jechuudha. Isinii galee? Na asaabaa keenna 16,000n binneen gaddaacha antu. Sanuu 18,000 irraa waqqafnee gadi buusnee. Maaliif? Wanni santuyyuu, ovenii santuu darajaa qaba. Darajaa qaba. Made in China ka jedhu, made in Italy ka jedhu minaamina kanaan garaagarumtii waan qabuuf nuti kan fudhanne sun aandanyaadha. Kan maal deebinee kaleessa binnellee kam akka kennaa san sharii kama kenna san garuu subhaanallah 500n gadi bu'eef akkasuma itti himnee akkasuma binneef jechuun micattiidha. Isinii galee? Waa irratti hin dabalan. Cilfaa fi tirii fi saanii keessa irratti birrii fi shilingii dabalannee wanni nuti kana duroomnu hin jiru. Ani obboleettiin teessan akka keessanitti biyya ormaatti gabroome, biyya ormaatitti hojjedhe mallaqa tiyya fida malee mallaqa isin mana madaamii keessa jiraattan san achii fiddan san irraa doolchee isin irratti hin herreeggadhu. Abadan abidin. Yoo qajeele akkanuma qajeele waan adii jiruun haga guyyaa baazaarii kana abbaa ajajateef nin bitaaf. Abbaan barbaade lakki koomishinii keessan jedhee yoo jaarsa kiyyaaf waa godhe haa godhuuf. Isinii galee? Malee inni cilfaa kana maa bituu agartee ammallee distii isinii bituu minaamin illaa hojii akkasii hojjetu. Ayisaraam hojii akkasii hojjetan lettanii hin eegina. Isinii galee? Ani ana hojii akkasii osoo hojjete ana biyya ormaa ka deemu oolu kana dhiisee taa'ee namoota waasaappa keessa daraaddaraman kana hunda isaanii ajaja isaanii gaafadhe deemee cilfaa fi isaanii fi tirii fi maalii isaaniitti irratti tokkorra 1,000 takka 500 dabalachaa osoo hojjedhe anilleen gabrummaatti hin deebi'u. Sila asumattu yoosuu tujjaarame yaalfallegamu. Duniyaa haraamaan barbaannuti halaala humna keenya xaaree sa'a humna qabnu sanatti waan gaarii wayii hojjetanne booda deebine ilmaan keenya halaala keenyan guddifachuu barbaanna. Yoo akkana isiniin jedhu fakkeessaa isinitti ta'uu danda'a. Yeraasaachuu guddaa. Kan amantan amanaa, kan amanne itti dhiisaa. Nama amansiisuuf dirqama hin qabnu. Garuu akkas jechuu barbaadeeti. Naa kominii jalatti ofii bitadhaa waan akkasii nama warra jettaniif. Meeshaa immoo tasriihaa, biffee, qumsaaxinii, algaa diizaayinii barbaaddaniin, maxbakaa diizaayinii barbaaddaniin. Itti ergattanii yoo jettan akka inni hojjetu anis 100% mas'uulummaan hin fudha. Viidiyoo tiyya tana bakka tana muraa ol kaayyadha. Ani itti gaafatamummaa guutuun hin fudha. Kan inni hojjeta hojii isaati. Akka barbaadde isin hojjetuu ni danda'a. Isinii galee miti? Kana waan ta'eef hojii immoo hojii taawwan taawwan sana warruma feetan bira ajajadha. Ammoo yoo faamilii qabaattan, meeshaa online irra nama ajajattan kana, meeshaan furniture kunniin rakkoo hin qabu, beekaa kaa, kuni meeshaaf dandahaadha, akka biyyaatti hojjetama. Garuu meeshaalee xixiqqishoolee nama shamachisiiftan kana, mee zarii takka ima qabdanii birri namuma kana warri miidiyaa kanarra ergadhaati, faamilii keessan nam tokko bira kaayaa, meeshaa san naa bitaa jedhaani. Warri akka isin barbaadan akka isin hin binne illee nin amana. Warri ufii, faamiliin ufii akka isin barbaadanitti isin hin bitu. Garuu warrootu miidiyaa kana wajjin deemanii isin haa bitanii, komishinii qofa saabafi. Agartee, namni ka hojjetu tolaa miti. Warrummaa miidiyaa kun deemee xaaree meeshaa sii bita waan ta'eef komishinii isaan barbaachisa. Garuu meeshaa irratti dabilii godhanii akka isinitti hin daballeef birrii keessaniin, humna keessaniin hin taphatinaa, namallee hin amanina. Wanni isin gootan maal hin beektani? Faamilii keessanirraa nam takka, bakka shamara isaa taatu, itti dabala, waliin deemanii herreegan akkanatti waan bitame san haa galmeessu jala deemte. Yoo dhuguma amanamoo ta'an warri YouTube irratti waa bahee hojjetan kun jechuudha. Akkasitti meeshaa keessan bitadhaa. Isinii galee? Akka algaa kunniin chiggirii miti. Isinii galee? Yoo isinii ta'e hojjechiifatta, waagaa gaafattanii, diizaayinii barbaaddan ergatanii, yoo kaan hin dhiistan, meeshaa gurguddaadha waan ta'eef. Gin kosaan kosii tanniin, wanuma xixiqqishoolee tanniin mana keessaa kanneen faamilii keessan bira kaayaa. Akkuma nama hin amaninaa. Zim jettee nama amantee birrii keessan gadi hin naqinaa. Namni hin jiru. Erga dubartii biyya Arabaatii galtee nama nyaattu namni jiru. Namoonni akkasiis nyaata sun hanga arge warruma akka anaafsi mana madaamii keessa qaacca'ee gale. Ati mana madaamii akka jiru argite, jireenya mana madaamii argite, jireenya biyya ormaa argite, ilmaan teerraa fagaattee argite, maatirraa fagaattee argite, dararaa biyya ormaa san argite, achi galtee immoo warra achi jiru birrii yoo nyaatu, ani wallaahi birriin teessan dhiigi dhiigi na jette. Ani wallaahi ani gin babaa kule, ani birrii shamarran biyya arabaa hedduu takka hin beeku, hedduu takka sodaadha. Ofirraan beeku waan ta'eef akka itti fiduun isinii galee yeroo hedduu nyaatamee jiraan gintiyya nyaatamuu namaa miti, rabbirraa argadha. Wallaahi nyaatamee jira. Isin hime kanaan dura illee, namoonni dhageettan yoo jiraattan, bakka qarqaarsa biyyoota ummatoota ummata wallootiif godhe irratti 13,000 nyaatame. Ammallee eessa warra shirkaatiif ka godhe irratti 9,000 jaarsa kiyya dhoysee, ka jaarsa kiyya qarqaaree malee ni nyaatame. Nyaatamne bara warri isan qarqaaran sunillee akka nyaatamte, garuu rabbiraan hin argadha. Isinii galee? Ani hattaa keessa taree jechuu, keessa taree biyya Qaxar yeroo jirutti, yeroo achi jirutti, waa'ee furdinaa kana barsiisaan turre, viidiyoolee miiksii furdinaa kana daakee fa'aa walitti ijoolleen narraa ajajataa turan ni jiran. Isinii galee? Ani isaanirraallee maal godhe? Waan bitee dhaqee, suuqa dhaqee jechuu, delivery kennan wantoota barbaadu hunda bitee raawwadhee, birrii qabee deemee harkaan qabamee, waan bisan guutuu herreega godhee, birrii haganaan bite. Humna kiyya kasii qopheessan birrii hagana jedhee akkasi gilxiitti hime malee farqii irra kaayadhee charaacharee akka namaa kana hin goonu. Waan guddaa hojjedhee fi akkasuma as rakkabee fi raawwadhee, kalaas birrii hagana fixee, birrii haganaati yoo annaa ta'e naaf kenni, kaan immootu haga barbaadde bakka hagana raajetii anaa sabi jedheen. Chao, taaksiif ergattee fudhatte. Akkasitti jechuun ijoolleen na ajajatan ka furdinaa. Osoo immoo nama, osoo immoo barbaade, an hojjechuu biyya arabaarraa barbaade, waan furdinaa kana takka takkaan beeka, waliin naqee naqee, warabbal kaaba, waan ji'a takka keessatti kiiloo meeqa isin dabalchiisu waliin naqee naqee, sila onni tana bilqaaxii didiqqishoolee akkanaa tanan naqee, birrii dhibba dhibba, shantam shantam jedheeni charaacharuun danda'a. TikTokiin kiyyaa irra oola. Gin alfalligu ani sodaadhe. Bakka ani kanatti tolaa jiru humnuma kiyyaan xaaru, gabruma jibbu sanii deebi'ee akka waa qabadhu, akka waa kassabadhu, akka hojii dhuunfaa qabadhu. Anumtillee akkanumatti jaarsi hojii hedduu qabdi, ani hojii mataa kiyyaa qabaachuu barbaada. Warri jaarsa akka hojjetu osoo qabdu maa biyyaa baatan jetta, inni raasee falligallu raaseen sira hojii mataa kiyyaa kayyoo manaa ba'u uffadhee tolfadhee tsadaa jedhee maa mana bichaa taa'eetiin akkuma gabritti ilmoo bichaa dhalaan oolan, saraatanyaa itti dhiisa, ilmoo ziyyoo galellee dhalee ilmaan tii saraatanyaa irra na halaaltu bahee hojjedhee deebi'uu barbaada. Isinii galee? Kanaafuyyuu nuti shamarran biyya arabaa tun haga fedhe jaarsi keessa abbaa biizinasaa yoo ta'e የራሳችሁ የሆነ ነገር ይኑራችሁ። በቃ anilleen akkas yaada gama kiyya akkas yaadeeti malee jaarsa kee giddi hin deemin an jedhaan jiru. Indoo amma faa aaruutti jiraayyuu hin deemin jechuu jira. Wallaahi jibbuu jira. በጣም mannu dadabbaraa jira. ግን በቃ ኢንሻአላህ hagamuun tuf nin deebi'a. Kanaafuyyuu kanuma isin jechuu barbaadu balee wanti isin jaaladha, isin kabajaa. Koomentii hamilee nama tuttuqan garaagaraa hin barreessinaa. Isaafi malee anaafi miti, isinitti himee jira. Anaa waan feetan jira. ግን isaan nama ani gafaaffa'ee miidiyaa fidaa jiru.